Wal nu agarsiisan fidan. Walitti nimne ammoo jara lamaan bee. Garagara. Walitti nimne. Jaarsummaa akkana takkaa tettanii beektu. Walitti nimne isaan biratti wal argine yeellaani achumaan jaarsummaa araaramaa kana godhaa hin jenne. Waan ta'e bitanii nu kennani. Innaa Wallahi nammoo ilaa isumarraa warri hawaasaa illee dhageetta waan jara tana jaaladhe guyyaa san achi dura waamee illee hin beeku. Jaratu wal dhabde obboleeyyan. Yeroo dheeraa yoo dubbatu Dr. Asliin Heeranis. Mubaarak nama hunda caalaa hiriyyaa kiyya jedha. Mubaarakis akkasuma. Waan ta'e irra wadhaban. Wadhabanii miidiyaa irra dhagee. Amma maal godhee koottaa jedhee waamee hin dhufan. Dhufnaan nallee reebbatanii duraa Mubaarak na biraan ba'ee Asliin duubaan dhufe. Maal abbaa isaa ta'e na bira wayii gadoo ta'e ta'uu hin danda'amu jedhee wal hojii reebbate. Kunillee nama laalaaf ta'u reebbatanii rabbi isaan haa kabaju. Wallaahi waan biraan jenne achi dhaqee maal inni humbaabaa naan jedhe Asliin araara keessan lamaan umrii tiyyatti hadha namni suufa naa bite jedhe suuf birrii xiqqoo bitee fi baran birrii xiqqoo takkaan. Wallaahi Asliin gammachuu gaafas gammade akkas Mubaarak baay'ee tokko irraa gammadee kanaaf galatoomaa ulfaadha kabaja nuu qabdanii kabaja deenii qabdaniin isinin jedha Umrii jazaakumullahu keessan rabba dheeressu, Amiin rabbi yaa fayyaa Rabbi. keessan guutuutti Amiin nuuf haa amiin. deebisu. Allahumma amiin. Baabaa rabbi fayyaatti akka deebisu du'aa ilaa kadhaa fi abbaa keenya hagan dhufen argee deebi'ee immoo kun anaaf waan guddaadha. Kabaja na wajjin deema bakka hunda na wajjin deema. Warri Dubaay egaa dhufaa jira abbaan Gadaa. Abbaan gadaa keessanii kana booddee abbaan gadaa inni namni biraa sinii filatu hin ta'u. Sababa Sheek Riyaad. Sababa filatan maal ta'u. Akkasumas warri Dubaay moobaayilii koo kana kenni. Cufee kee hin banna. Kenni isa kana cufnee sagantaa kana. Okay. Warri Dubaay. Warri Dubaay jirtu Qaasim faan jira. Yoo Qaasim hin jiraanne please waraabaa biraan naagaa. Doktor deebisi. Qaasim. Ijoolleen moodiitara warra muummee maqaa waamu barbaada galcha. Maammee. Ijoolleen moodiitara. Maammee. Maammee Ajmaan yoo jiraatte. Qaasim Arsii yoo jiraatte. Qaasim Horoo kana. Qaasim Arsii. Qaasim Arsii. Maammee Jimmaa. Maammee Ajmaan jechuudha. Yoo jiraatan jara lamman gahaadha bakka bu'anii. Gaa waan ta'e wayii amaanaa wayii natti kennanii Warra jettaa intala Qaasim. fi kenna. Abaabaa darbachuu danda'u jarri. Warra intala kennan baabatti. Warra intala kennanii. Warra intala Mubaarakitti baabaa kenna. Qaasim Arsiitii fi Maammee Ajmaan yoo jiraatte. Qaasimii fi Maammee yoo jiraatan. Qaasim Wannoon hin kennine eebiin kun. hin barre wallaahi Qaasimtu beeka. Qaasim yoo Egaa taate. viidiyoo waraabaa biraan naa gaaga. Intala biraan ga'eera. Ittiin iyyuu naasofne an. Eebii Qaasimitti dawwala. Qaasimitti dawwala. Qaasimitti dawwala. Rabbin naa argaa. Intalaan kilmaa tokko wala kilma. Kilmaa tokko naasofne. Garuu baabaan maaliif suufa uffatudha? Maal godhu gammadan Ishigii. Gammadan. Eeshi. Dhaga intalli ishigii ittiin hin haasofne rabbin naa argaa. Ishigii ta'uu maal godhu? Sun maalan beeka. Waan isin ittiin Jara aadaa dargaggeessa oolu walii oolu dargaggeessa nama godhe. ittiinis hin haasofne ittiinis qaldii wayiyyuu ittiin hin qallanne akkuma Dubaayii Qaasimii fi Maammeen Qaasim Arsiitti naa dawwalaa ijoollee saayiba kosan. Qaasimii Qaasim Arsiitii Yookaan Maammee Ajmal yoo jiraatan Maammee Ajmal. Maammee Qaasim Arsiitii fi Maammee Ajmal. ilaali mee gastii keessa hin dhibamu. Dafa. Namuma lama erga ta'e Jamal Mustafaa jedha. Qaasim Arsii kana. Qaasim laala Qaasim miti Qaasim. Qaasimii furdaasanii. Ka gaafa geemi giyyaa leencanaa kenne. Eeyyee. Kamitti dagattaati. Eebii waamaa Qaasimiin abaaboo kennuu danda'u jedha dhiisi. Kamatti ilaalla dhiisi hin barbaadin. Abaaboo kennuu danda'u. Hin jiru bakka. Gadaa restooraantii ruuzoo nyaatu ta'uudha. Obboleettii koo hin jiru miti. Qaasim Arsii hin jiru bakka hin jiran gattee fi viidiyoo fuudhaan jira. Egaa obboleewwan koo Qaasim Maammee. 3000 guutaa intala laalu warri barbaadan 3000 guutaa. Obboleettii koo Nama 300 laa. wanta siin haasa'ee jira. Nama 300. Amaanaa namaa. Nama 300 isin hafe 3000 guutaa dafa. Intalli dhufuuf bakka Qaasim jiraata jiraachuu baate. Intalli baabaa dhufuuf 3000 guutaa. 3000. Maja farduu barbaade kenna. Dafa. Kan dawwala. Itti dawwala. 3000 3000 irratti mala isin agarsiisu. Wallaahi yoo isin 3000 hin guutin isin agarsiisu kakadheera. Ababaa guu onnoo godhaa. Ababaa xaqxaq godhaa akka waariyaan isinii bahu. 3000 yoon guunne isin hin garsiisu. Kakadheera garqa. Isinitti hafe. Maal na galche? Maal na galche? Inni ababaa tuttuqaa akka waariyaan isinii bahu giiftii yoo kenname akkasitti ol ba'a isin. Ababaan tuttuqaa. Nama 200 fida. Hin fiddan taanaan fida. Isaanuyyuu agarsiisuun fedhan asran. Agarsiifachuun barbaadan isaanuu kadhataarra. Ee. Maammee Jabaadha. Gastii asliira kottu jabaadhuuti. Gastii asliira kottu jabaadhu. Jabaadha. Ee, akkas osoo duraati iyyuu harkaan gattaa'uu baattanii silaa yoona 1000 isinii gale. Shuftu. Kanaaf tap tap godhaa, copy link godhaa, waa kennaa isiniin jennaa bar. Isinii galee kudha vaariyaaliin bahe nama 100 isin. Asirratti dawwali gastii asliiratti kottu. Manatsirii. Diyaasbooraa, thank you, thank you, akkasitti harkaan deemaa vaariyaaliin isinii argitanii 3000 Nama 3000 galatan. taa'e isin eegaara. 3000. Asirratti bilbilaa kottu. Bilbila tokko Masha kaasee bilbila Allah, bilbila masha tokko nu kottu gastiirra. Abaaboo kenni kottu gastii gali. Nama 3000 si eegaara. Eenyu qalisa? Maammee. Maammee Jimmaatiin. Maammee. Ka soddaatanii? Laala miti. Qaasim yoo argite sabriyyee maammee Qaasim naa galcha. Copy link godha hundi keessa nama. Copy link godha. Maammee jette? Maammee Naaddati? Ee. Maammee Naaddaa moo? Ee. Okay. Maammee naaddaa. Naadda. Naaddaa isaa godhu. Bakka Qaasim yoo hin jirre maammeen bakka jirutti gochuu nan danda'a. Kennuu nan danda'a. Aneesti seenaa barbaachisa. Ee, seenaa. Kana. Ee. Keessa Maammeen. bu'e waan. Qaasimoo meet? Qaasim meerree maammee. Oye, Qaasimitti nan dawwala. Oye. Mi'a al tokkotti naa dawwali yoo hin jirre bakka nuti qabatte teessa. Okay, guys. Gabaatanii. Dhugaa'uut gootanii. Hidhamni deebi'ettan. Jooyin gadi godhaa kottaa bakka. Madam. Okay. Egaa Argattanii? Aywa. Nama kanneen marti follow naa goosisa. Follow yaa guddisuu itti taslee. Follow godhaa hundi keessanuu. Godhadha. Baabaa godhadha. Baabaa ammayyuus dhufan mushurraan. Allahu hin jennaan. Baay'ee. Jirina. Jirina. Allahu barak maal jedhanii Yusuf? Baarakallah. Barakallahu lakuma. Faaxee beeka bar, faaxee himatu beeka waan kana. Caala barakallahu lakuma isin yookaan jettan san jennu. Mukayyamni makiina nuu fuure. Qalladanii. Xiqqoo banaa daagaa dubbattan. Gubaa banee jira. Gubaa ban an bar san shakkeera. Gubaa baneera. Gubaa banameera. Gubaa akkanatti qabbanuma abaa makiina. Akkana. Akkatti qabbana. Sadarkaa gaafa dubbatti. Ol cufa, ol cufa. Amal banee. المسألة اللي جابتني ده ممكن اطلب من حضرتك Ol cufa isin daawwiti ol cufa. صلي على النبي Ol cufa. والله العظيم Ee, si kennu. Ee, si lammaffaa. Si lammaffaa. Ofii bira jirtu. Kanuma. Eeyyo. Doktora fuutee barakkoodha. Sargi ka sargi ka guyyaa keessan hin fuurre hin fuurre. Baabaa ka guyyaa keessan hin fuurre hin fuurre. Baay'ee. Ka guyyaa keessan hin fuurre hin fuurre Viidiyoo baabaa. kana naa kaayeeti qat godhee as qabii baabaattis. Oh, geessi. Mucaa biraan gaheen harka wal qabachiisee biraa deema. Makiina nuun oofne qaladhanii. Aywa. Qat godhee akka sadan keenya fuudhutti. Qaasim dhufe. Qaasim. Sagalee inni fudhataa garuu bakka sanitti. Sagalee Baay'ee. fudhataa jalaan telefoona. Achi bu'ee ka walakkaatti kan qofa. Yoo kiyya fudhatu dabala. Yoo kiyya taate malee kan isaan fudhata. Qaasim dhufe kun. Qaasim dhufe? Galchaa. Waaqa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kan kottu bu'ee doktor. Viidiyoo waraabaa. Sirreessi. Istaalaktamii haa ta'u. Inni 10 godhi. Waan irra jira kun. Lallaa irra hin jiru. Walaa kun irra jira. Keessaa muratta. Baay'ee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam. Ka dursaa abbaa keenya Baabaa Sheek Riyaad kan guyyaa hadhaa akkasitti na faayanii kumala abbaa gadaa natti uffisan kabajamaa ulfaadhaa umurii na Amiin, dheeradhaan jedha. amiin, amiin. Itti aansuudhaan immoo warri Dubaay irraa amaanaa wayii natti kennitan amaanaan xiqqoon qabu waan ta'eef obboleessa keenya Qaasimiin hangafee akkasuma maammee obbolaa keenya warra kaan immoo jalatu beeka. Amaanaa keessan fidee biraan ga'een jira. Amaanaan keessan ishigiidhumaan jechuudha. Ittiin isin haasofne waa tokko ittiin hin jenne akkasitti. Dhufaa jirti. Ciao. Mushurraa jedhanii waan biraa yoo na kennan yoo na fidan ammoo hadha wal fidna. Sanuu dubartoota feemesoota keessaa takka jedhanii akka an godhan hin beeku, hin qaraayisa moo hin beeku an. Dhibeeraan. Qophaa'aa maal inni jettan tilmaamame? Maal inni jettan? Maal inni jettan? Maal inni jettan? Maal inni jettan? Tilmaama, maal inni jettan? Yalla fidika tilmaamaa jiran. Baay'ee. Kompiitara jedhanii maal jedhanii, yalla isin barsi isin agarsiisuuf. Baay'ee. Ah, asitti bana. Sitti ban laala, sitti banuun hin ta'u. Banuun hin ta'u, sitti banuun hin ta'u. Maaluma qoy. Banuun hin ta'u. Hadha maaluma qoy. Laa. Harka keetii fuudhee fi akka pirezidaantii biyya Kairootti amaanaa jarri Qaasim natti kennan maammeen faan obbolaa jaraatii waliin ta'uudhaan maqaa jaraa yeroo biraa ibsuu danda'u, amma ibsuu danda'u kunooti. Allahu Hunda isaanii tokko tokkoon tagarsiisiiti. Kennaan tokkoo miti, jara kenna. Tokkoo miti. Takka jedha. Takka jedha. iPhone 17. Lama jedha. Samsung 25. Sadi jedha. Silkii amma bayisan ka Elon Musk baase ka warratti xalabu san. Kana hunda warri Dubaay, Qaasim faanti, Maammeen faanti, ijoolleen Dubaay, warri abbaa keessan yaadattanii silkii caalu maali silkiin dhuguma? Tokkoon banamu. 25 kun tokko haa banamu, yaadattan mee Samsung 25 ol abaabaa kennaa ilmaan keessaniiti. Kennaa ilmaan keessaniiti. Jazakallahu khairan. Ulfaataa galatoomaa. Garsiisa. Barakaa isin haa godhu, bakka warra Dubaay si haare. Ulfaataa galatoomaa, marri keessanuu galatoomaa, haqiiqaan Bana agarsiisa, ilmaan bana. ta'uun kiyya keessan hin gaya. iPhone hin bannaare. Tana bana. Bismillah. Obani lama shafa. Oya. Ani waan akkana waan qaqqaalii kana hin beeku. Banu. Waan kana hin beeku. Kenni bakka. Hin jiru biyya keenya nuroo wuddinatiidha. Nu kara bananiin hin beeku. Kenni bakka dhan banaafsis. Eessaan banan uyool? Oh, hin beeknu waan akkana. Fuulii 5,000 malee yoomtu akka silkii doolaara 5,000 arginee beeknan. Mubeetti kenni, mubeen banee beeka. Oh, mubee beekaa? Itti kenna, itti kenna. Na jalaa badee nanan hudha qabadhe bar. Dubaay isa rabbi na haa geessu. Ayyee, banameera. Bismillah, kunoo bukkeedhaanis waan citu jira. Kutis. Haarawa Ta'uu jedha. isaa laaliiti. Silkii haarawa ta'uu kanaan beekan jedhan Dubaayitti. Suba koora simaan beekama. Asitti illee akkam. Asitti illee asuma. Garaacha kana daamuran? Asiin illee. Haaraa ta'uu mallattoon isaa tana lamaan. Kana lamaan. Okay, kanan qabu. Kanan qabu yoo haaraa ta'e. Ofiin baacu. Baas. Oh, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Billah. Allahu akbar. Oh my goodness. Allahu akbar, baaba baga gammadanii. Allahu akbar. Mubeetillee amaanaa. Galatooma, ulfaata, jazakallahu khairan, waan jedhu hin beeku. Bismillahi. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haga namara dadhabuullee hin turre. Yoo namni waa akkana naa ta'u ammoo waan dalagaaru tana waan na jalaa baddu na fakkaatti. Ammas uuma tanaaf dalagellee obsee allee wanni akkanaa baay'ee nan gammachiiftullee uumaa kiyyarraa ilmaan tiyyatuun quba na qabdi. Kama uumaa hin qabne namaa kennutu na gammachiisa jiruu tiyya keessatti. Walaakin kennaan tun kennaa jaalalaati. Kennaa abboomaaf ilmoomaati. Obboleeyyan kiyyaa an maqaa isaanii marallee beekuullee baadhu. Obboleeyyan jamaa irraa bakka bu'anii waan kana eenyu jedhan, Qaasimii fi Mubaarakii fi obboleessa kiyya Maammee Ajmaanii. Galata rabbiin jazaa keessan isinii haa kafalu. Duniyaa teessan keessa rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Ijoollee keenya warra ammoo isin waliin waan kana irratti hirmaatan mara isaaniitu duniyaa isaanii keessa, umrii isaanii keessa, jiruu isaanii keessa waan isaan hawwan guutuu rabbiin isaanii haa guutuuf, rabbiin walitti isinii haa qabu. Duniyaa teessan keessa rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Galatoomaa, ulfaadhaa. Dheengadda dhibee kiyya jabduu irratti na dhaqqabe obboleessa kiyya Maamman Nuuri. Maamman Nuuriin illee rabbi jazaa isaa haa deebu. Ulfaadhaa, galatoomaa, waan jedhu hin qabu, afaantu na hanqata. Meetaan doktorri narraa waan jedhu narraa galatoonfadha. iPhone hin banna. iPhone haa banamu. iPhone haa banamu. Eh? Doktor koo iPhone gizee haa banamu moo akkam? Gizee tokkicha hunda jalaan baniin kilinika lama kaabu. Akkana iccitiidha. Eewa. Kuni amma iPhone dha. iPhone dha. Kun immootu ittiin imo keessatti imo miti. Sorry, sorry, sorry. Okay. Wallahi ijoollee keenyaa rabbi isin haa kabaju, kabajamaa, ulfaadhaa, ulfaadhaa. Rabbi warra umrii isin haa dheeressu. Riskii halaal malee riskiin haraam isin gaxxamini. Gaafa namni waan kennatu dhabellee isin waan kennattan hin dhabina. Ulfaadhaa, galatoomaa, Rabbi isin haa kabaju. Guyyaa balaa Rabbi mana isin hin baasini. Guyyaa riskii Rabbi mana isin hin oolchini. Tika ofii keessa Rabbi isin haa jiraachisu. Amiin. Galatoomaa, ulfaadhaa, baaballeen hin gammadan ka gammadaniituma kana caalaa waan jedhan hin qabani. Nullee karaa deemaa jirraa akka carraa ta'ee yaa'u Mubaarak illee amma nuuf diyaaspooraa fira baay'ee qaba dubbisee waliin hin geenne isaan zooraa osomaa jirru jidduun waan hojjenne akka duraanii manatti sila waan akkanaa waan guddaa akkanaa kana kabajaa manumatti namuu akkuma jireenya nama biyya gaarii jiru taftam jedhu haala yerootu nu mijatuu sila dhiifama akka ijoollee daa'imaa karatti waan kana godhuu kennaaf nu of kolcha. Warroonni baabaa jaalattan, warroonni waan kana gootan, wallaahi yeroo dhabame nullee miti baabamaa fi Mubaarak busy ta'e anallee miti alfiraafaatti hin beektanii miskiina. Mubaarak illee namuma kaani kan oli gaffi fiigee dubbisaa homa homa waan duraan gaggate as keessa barbaadataara isaan illee qaraatii taraa kan fayyaaf mana yaalaatirra deemanii haala kanatu nu danqee bakka takka ta'ellee sila waan kana ka godhuu qabnu akkuma ijoollee daa'imaa karaa gubbatti goone namoonni akka carraa akkamitti ustaaza guddaa kana ulamaa guddaa kana karaa gubbatti waan akkana goote ijoolleen tuni osoo nuti ol hin guyyurraa gadi hin deemti jettanii warri jala kana nu laalaa turtan nu of kolchaa haala yerooti. The time is gold. Kanuma malee akka diyaaspoorallee makiinaa agarsiifachuu makiina keessa ta'uu barbaanne miti rakkannee tumaan. Thank you so much. Nu of kolchaa. Qaasim, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naga jirtani Akkam baaba? jirtan, nagaa fayyumame? Ayyaa jirtu, akkam hundi keessanuu, doktor akkam? Akkam jirtan maamme? Salaamu alaikum. Warahmatullahi baaba. Bakka Jazaakumullahu khairan, ulfaadha, baga rabbi nu argisiisee hawaasni kiyya namni 3200 illee baga rabbiin waliin nu deebise. Fatraa dheeraa dhagana dhukkubanillee miidiyaa irraa badee ture. Waa dhiyoo tana ganama ganama waa qaraatitti guyyaa afurii shanii wayii deebi'e malee qaata dhiisee ture. Kanaaf insha Allah namni hordoftoonni aslii kiyya jala jirtan marri keessanuu hawaasa Dubaayii naa galatoonfadha. Ijoollee tanniin naa galatoonfadha, ilmaan tiyya Mubaarakiin, Qaasimiin, Maammee fi obboleeyyan tiyya warra achitti hafellee warra amma asin dhufne warra waan kana waliin dalaganii mara isaaniitiinuu naa galatoomaa naa jedhaanii. Dhibee tiyya irratti nama ammoo guddisee fiigee na dhaqqabe waan jabaadhaan obboleessa kiyya Muhammad Nuur Oleensoo galatoomii naaf galatoonfadha. Duniyaa isaa keessa Rabbi barakaa haa kaa'u. Hadha mobaayilli isin naa ergitan kun anaaf nama xayyaara namaa kenne oli ana biratti guddaadha. Mobaayila illee qaba, alhamdulillahi. Inni xixiqqaata Namarraa illee waa wallahi. hajamee hin beeku. Walaakin jaalala ilmaan tiyya naa ergiteen na gammachiises na boochises kana ulfaadha galatoomaa. Qareef obboleeyyan kiyya cooraaran mushirraa jedhan caalaa anaaf mushirraan mushirraa caalu mobaayila kana. Maaf jennaan filaqiiqaa jiruu tiyya keessatti wanni namni jaalalaaf.